seenaa hordoftoota kiyya qaalii Abiraamii balbala saaqatee ba'e kaleessaa yoo jedhamu oduun jira. Viidiyootu kaleessa galakkifame maleessaayi harri guyyaa shanaffaadha. Soba dhiisaa dhugaatiiin jedhe. Ermeellaan immoo Abiraam bira bultee kan jedhamus odeeffannoon ni jira jechuudha. Biraa bultu Abiraamaa fayyuu malee minif chiggireen hin jiru. Jirtu kan nagaa keessa fayyaa keessa bittireesse baga nagaa keessan taatan seen jechuun jaaladhaa harri guyyaa waaqeffannaatidha. Inni baay'ee namatti kan tolu yoo ta'u Abeelii fi Kaaleeb mucaa Saamu'eel moo eenyu waan akkasii bicha waan akkasii wanta jedha wayii hidhanii barbareetti xannotisasaa tura. Maa jechuudha? Maa jechuudhaan jedhan jechuun namni akkamittiin akkattiin dhangalaa jabaata? Maaf akkas gootu dhimma namaa? Maaf akkas taasistu? Eeshee mana ifaatti nama lama qabame. Kana dura burcaamaa wayii achitti amaanuun fa'ii qabanii takka amaanuun burushitti mana xaraganiin doorsisee biraa bahe. Eeshee amma immoo mucaasa kana mana keessa keeyyateedhaan ani kan hin jedhu ifaan garam deemaa jira. Isa dhugaatti hin jedhe ifaan garam deemaa jira. Maagaa illee Ruuttaa fi Abiraam walitti deebi'ee miti mee amma jechuudha. Amma jechuudha ani dhimma mataa keessanii abbaan barbaadan lafa dhiitaa I don't care aniraan hojii hojjedha siniin jedheera. Garuu miidhama isaanii madaa'uu isaanii bo'uu isaanii hin barbaadu. Kanaaf iyyuu si jammarre abbaan filatame immoo jireenya isaanii keessa Ruuttaan soo filatamte Ermeellaan soo filatamte hin gaddina. Boru yoo har'a Ruuttaa fudhatte boru Ermeellaan irraa fudhatte. Kanumadha jechuudha. Mucaa garuu gidduutti akkana jeen adaraa keessaa. Isa dhugaan siniin jedhe hin corroba wanta ta'eef. Innaa kaayee haala sanadhaanii isaadha jira. Maal hojjettu? Maal gochaa ooltu? Dubbachuu qabdaa? Haasa'uu qabdaa? Hin sobdaa? Gadi baasii karoorri keessan maalidha? Obboleessa irratti akkamittiin akkatti garaa jabaachuu danda'e? Maa inni jennaani ani hin beeku waan hin beeku hin qabu ani sirumayyuuti. Ruuttaan bilbiltee fi baay'eetu jira. Kanarraatiin kanaaf ani hin beeku jedhe mucaa. Hin beektaa osoo wajjin jiraachaa jirtu. Jennaan nuti dhufnu immoo maaliif naate efaadha hin dhufna jenne bilbilee fi inni achi bahee nuti na dhufna ati immoo hin danaggaxxu ofirra gadi teesse kanarraan kan ka'e si fuunee si baanee himeedhaan inni himee ani waan ani mun qabu dhimma Ruuttaa dhimma Abiraam waan ani mu tokkollee hin qabu jennaan himuu qabda ani waan an jedhu hin qabu waan hin haasa'u hin qabu hin beeku hani bakka waan isaan hojjechaa jira wanta ta'aa jiru jennaan wanti ta'amaa jiru hin beektaa himeedhaan. Achi booddee shugguutii dhadhaniin isaan qabatanii jiran baasawuu jechuudha. Shugguutii isatti ijoolleen mana madaan bungootee wanni ta'e akka wanni wayii keessa walitti tokko isadha maleedhaayi. Shugguutii dhugaa ta'e baatanii magaalaa keessa socho'uun hin danda'amu. Hin eeyyamamu. Sinii galmiti hin eeyyamamu. Mormi isaanii qabamee geeffamee too eessa dhaquudha kachallee. Isa kanaaf iyyuu soba dubbiin. Isa kana achirratti badhaa wal goyoomsite jechuudha. Nuti xiyyiitii baannee barbaree baannee mucaan sodaachuu didi nayikaa gatii baastu baruu gatii kaffaltuu sadha gochaa jirtanti Kaaleeb Abeel gadina dhiisaa hin beeku kan ichiitti jiru jenna hin beektaa maal karoorfattan maal kaayyeeffattan maalidha maam nama kanatti garaa jabaattanii maal haala kanadhaan akkasiin garaa jabaattan sin taasise. Dhagaa kan isaan jechaa too jiranii soobadha. Imboonaa isa dhugaan sin jedhe imboonaa siras wanti isa wal godhan tokko hin jiru. Isaan hojii hojjechaa jiru bakka hallaqe kan akka buttaa jiraate jechuudha. YouTube sochoosaa jiru jira. Keessattuu kan akka Ruuttaatti immoo ennaan taa'ee itti yaadu ennaa teenyee itti yaadnu kan akka Ruuttaatti jechuudha. Miidiyaa kana sochoosee dhalootaaf hojii bane hin jiru. Ruuttaa galateeffachuu qabna si jammaar hojiin hubaltee itti baasawuu jechuudha. Isuma dhugaan siniin jedhe. Isuma dhugaan siniin jedhe. Jireenya isheetti qoostanii hojii hubantee jechuudha. Oolmaan dagatinaa. Inna dammoo irra caalaa namni maaliif kan Ermeellaas achi duubatti qabaa jiru. Fiu Abrahaam Ermeellaa faana hojjetee fi
fiu Abrahaam Ruutaa faana hojjate wal bukkee qabaatee ilaala amma yuutuubaroonni maaliif kaameraa imaanii geeddaru kaameraa imaanii maaliif geeddaru kaameraa imaanii illee kan seeraa waraabu jira kan seeraan waraabne jira waan ta'eef kan seeraan ediitii godhu jira kan seeraan ediitiin goone jira waan ta'eef isa kanaafiyyuu hin geeddaratu jechuudha kanaafiyyuu amma lafa lootaan jirtuu fi lafti ermeellaan jirtu fiuun tokko miti kanarraatiin kan ka'e namni hundumtuu jiru Ruutaatti fayyadamee hojii hojjechaa jira kanaaf Ruutaan waan barbaadde yoo gootetti ta'e sirriidha kaleessa amma jechuudha jettee misiruma saame diraamaa masaa irratti hojjette waan inni irraa fadhee baay'een qaba waan inni irraa fadhee baay'een qaba jetteetu shak jechaa dhuftee wala seentee kunootti maxxantee jirta jetteen jechuudha sabiraan immoo hin bulteedhaan viidiyoon kaleessa miti osoo bulteetti ta'ee jechuudha haadhamaa odeessu ture gaafsan odeessutu turtan hin sobiina warri yuutiibii 01 hin somnaa dhugaarsin hin jedha hin somnaa jechuudha waan hin jirre finne dhagatti goona sababni ani mee kana dura isin jedha yuutiibiin soma jaalataa waree jaalataa waan baay'ee isin jedha isin gorseedhaan isin ana nama naame yoo naamantan sinii wayya innaa isa kana isin jechuu jaaladhaa gaa akkasitti naxanaanii akkasittiidhaan bilbila bilbilchiisanii bilbilli dura hojjechuu didee lammata bilbilchiisanii koottudhaniini bakkeetti manii yeroo kanatti ishii jedhe mucaanii Kaaleeb sodaatee gadaadhisumedhe abeen lakkeedhe osuma jechaa jiranuu maratti garuu mucaa gadi dhiisanii jechuudha mucaa gadi dhiisaniitoo jiru kuni hojiidha gulota hojiidha biizinas dadhabbii tokko malee yeroo daqiiqaa 20 kee hojjettee as miidiyaa kee raggaatti gootee keessatti galtee soofaa kee irratti jettee ciifta jechuudha jarri hojii hojjechaa jiru garuu gidduu kanatti aboon miidhamee jira aboo waaqayyo si fayyisu sin jechuu jaalannaa ati osoo jireenya kee irraa dhaabuu barbaadde ta'e kaleessa tureeyyuu maaliifis immoo akka hin dhaabnes immoo situ beekata hin beekta waan hundumayyuu jechuudha amma seegaa meen ilaala isof duugaan sin jedhe warri Abrahaam kaatee bahee qabame mana fa'i warri jechaa jirtan warri harkaa bahee Ruutaa bira dhaqe fa'i jechaa jirtan akka taagotanii jechuudha akka taftanii akka raafuutti jechuudha ibiddarra keessanii soddu innasa kanadha ilmoo namaa hin saqaayyisiisina ilmoo namaa hin gubiina yoo balleessaniiru ta'e yoo yakkaniiru ta'e illinaa isaanii isaan waqqase guyyaa gaafa ta'e isaan deebisuu danda'a kanaaf iyyuuti waa'ee barbaree waa'ee maalii waa'ee si'achiisna waa'ee qibettessee dhiisa ilmi namaa yeroo ammaa kana lubbuun isaa jechuudha lubbuun nama huuba dhugaan sin jedhe baala isaa fi beektu baala isaa fedha jechuudha akka hin taaneedhaan namni kun osoo barbareen affanee asii gadee jechuudha afurra si walii ol ba'u asii gadee gadi deebi'ee affanee lubbuun mucaa kanaa darbee kan itti gaafatamu sinidha jechuudha kanaaf qosa hin taane kana dhiisaa corrooba jechuudha buraanis immoo dhufee jira buraa argeera yuutiibii irratti miti argeera natti fakkaata maayedhe garuu maayedhen jedhe eessaan dhufe eessa turen jedhem gizee wayii akka gadaamii jiru hin ture jechuudha akkasidha agarsiisaa ture tiktookii irratti jechuudha istoorii tiktookii irratti argaa ture inni ammoo Abrahaamii ortodoksii miti Abrahaam ortodoksii miti buziyyeen ortodoksii miti sinii galeera yeroo baay'ee iyyuu sirbii gaafa jedhaniin Abrahaamii hin beeku hidhee bukkee qabata garuu nama waaqayyoo ta'anii jechuudha akkattiidhaan akkana ta'uun kun hin danda'ama isa dhugaa sin hin jedhanaaf anaadhaan dhagaye sirrittiin jechuudha nan shakkan ture jechuun maayinni hin jedha baqaanii gaafinatti ta'a jechuudha takkan sirbuu takku waan ta'ee wanti isaanii waliin galuu namaaf hin galuu jechuudha har'a namni wayii cuuffee haasawaa ture eshi taada እንደውምyyuu tsabalatuyyuu waan baay'ee karoora baay'ee nama barbaachisa malee gara waldaa fudhachuun hanga kana gatii nama hin baasisu nama tokko kaatee fudhattee waldaa deemtaa laqa wanti biraan jiru yookiin immoo tajaajila dhabbifteetu tajaajila bira geessita kanarraatiin kan hafe omaa waan nama dadhabsiisuun qabu maaltu akka isaan qabee jechuudha akka isaan nama kana furmaata laanni akka isaan taasise I don't care
beekan ingiliffa sitnantu mana ina damo waan indagadhe keessa waa'ee kennutu odeessini waa'ee jarri wanta jedhanii duwwantu odeessi wariyatan jirtu jechuudha ani immoo yoon keessa dibliqqi godhe malee natti mi'a wati soogidda malee akkuma mi'oomne waa'ee jiruu koo jireenya kootu yoon dibliqqi godhe malee keessanii ammaan booddee yoon da'u guyyaa guyyaatti jaalallee qofaan maal akkaasu maal akka walii galee fideen asirratti leexxif leexxafuudha asirratti ina jechuudha damooyi sinan jaaladha ishee lameewwan kiyya qaalii qimamii mana madaamii ishee baay'ee tokko sin jaaladha baay'ee tokko sin kabajaa lafa yaaddangaa lafa karoorfatangaa umaamtuu sin hin qabiin milkaa dhugaan sin hin jedhe milkaa wanti dura keessan dhaabatu aminaan wanti jiruu keessan qabu wanti jireenya keessan qabu hin jiraatin cirtanii kukkuttanii darbitanii milkaa'uun siniif haa ta'u maal barbaadu gaa'ilaa hojiidha jiruudha jireenya boqonnaadha aara galtiidha siniif haa ta'u ameen jedha ameen